waan qabu irraa fudhatanii jechuudha. So amma akkana ga'e qabu qofa isinitti himuudhaaf malee ni rifate mucaan hedduu rifatee itti dhaga'ame naanneessanii naannaawwanii yeroo inni bilbilu san sa'a meeqa akka ta'e ni beektanii kophaa isaa yeroo san karaa irratti darbamee jira jechuudha. Yoo feetes galii yoo feetes boolla seeni yoo feete bakka feete seeni jaaniini karaa irratti darban fuudhanii halkan akkan information qabutti biyya alaa fi biyya akkuma biyya kanaatti akka wanti ofirraa akka wanti namatti waa dabarsuu danda'an natti fakkaata. Akkan dhageetti jechuudha. Halkan fuudhanii deemanii dukkaana isaanii guutuu akka waan inni akka wanti keessaa qabu akka wanti isaanii irratti dabarsuuf godhanii gaafa inni waan qabu isaanii dhadhaawate akka wanti isaan irratti harki godhate gabbaasan gaddarban alatti. Feetu boolla seenii feetu galii jaaniini. Isni galee jechuudha. Abbaa abdii. Qaama isaarra wanti ga'e dhibbatti waniin adda baafadhu hin jirtu ni rifadhee sirriitti illee nama wajjin akkasiif keessaa biyyeen haasawuu rifaatuu keessa jira waan ta'eef wanti isin ibsuu barbaadu silkii edaa hanga namaa hin kaasne sani kaasee jira. Hedduullee yoo hojjaasaa hubaanne kaasee sagalee isaa dhageetiin jira akka Nasraatti. Dhageetiin jira. Waan hin dhageerraa hanginiin dhagee hanqan hawaasa kiyya rakkachaa jirtan yaaddawaa jirtan waan ta'eef isinitti himee waan kana wanti nuti filannu inni nagaya ta'uu isaati lubbuun isaa nagaya qofa ta'uudha kan nuti nu gammachiisuu fi kan nuti itti gammannu lubbuu isaa qofatti kan nagaya qabnu gammannu nagaya qabaachuu isaatti qaamni isaa miidhamuu baatee nagaya qabaachuu isaa qofa kan amma mooraalii nutti ta'u. Nagaya qabaachuu isaa irratti yeroo lama rabbii lubbuu isaa baasee jira. Aduu guyyaa kadheengadda akkas godhanii fi halkan edaa akkas godhan. Oromoon ani Nasraa dhagaa. Nasraan nama tokko Oromoon hawaasa kiyya guddaa bal'aadha. Akkana godhaa akkas godhaa isiniin jechuu hin danda'u. Isinii galee waan jiru qofa isinitti himuudha malee waan dhagee. Sanuma qofa isinitti himu. Oromooti gastii warri jettan gastii warningii qaba tiktaakiin kiyya gastii nama tokko harkisuu hin danda'u guyyaallee kanaan jechaa turtan koppiliinkii godhaa warningii fokkotaa qaba tiktaakiin kiyya wallahi habbadu yoo badee lubbuun jeetuman boqonnaa irraa baafachuu dhabee viidiyoo sirratti dalagee laayifii illatti seenaa jiran malee warningii fokkotaa qaba eega gastii nama nannaqu isin biraa ergatee fakkaata asitti immoo naan fudhatu nagarsiisaan jiru. Somali sinjachuu barbaada hawaasa kiyya waan takka tasgabbiin adda baafnee hubachuu qabna. Mucaan kun nuuf maaliif akkana ta'a maaliif akka miidha maaliif akkatti akka duree aariyamaa dhiiramaatti hin jirtu waan namaan hanne naman arrabsine naman tumne maaliif akkanatti rakkifama mee akkamitti akkamiin laalta. Olika maali? Deebii barreessi koomantii. Maal jette Olika? Ajaa'iba qabdan yaa Oromoo. Maal jette Olika? Maaliif koomantii san barreessite ati? Keeniyaa jirtaami Olika? Keeniyaa jirtaami ati? Waan isinirraa hin fakkaanne afaanillee hin dubbatina Olika akka nama Oromoo tokkottiin si gorsaa waan isinirraa hin fakkaannellee hin barreessina. Walii quuduu dhabuu takkaas dhiisaa. Walitti gammaduu takkaas dhiisaa. Toltuu irratti waliif gammadaa malee hamtuu irratti waliin gammadina. Inshaallah abbaan abdii yoo gufateewu miidhame Oromoo biratti Oromoo qaba. Yoo nama gufateellee yoo nama gufatee qeensiti qosossa'ellee Oromoo waan qabuuf waan saba qabuuf waan nama qabuuf dubbatamuus qaba gargaaramuus qaba bifa danda'uun sagaleen ta'amuufis qabdi ilma Oromoo waan ta'eef. Oromoon ilma isaatiif dhugaa isaatiif waan dhaabbatuuf ajaa'iba qabdayyaa Oromoo jettee barreessuun siraan barbaadu sirraa arguun barbaadu Olika. Atis qeerroo keenya siis yoo ta'e akkanumas si dubbanna onnee irraa jechuudha.
rakkoo sirra geesse atis nu malee hin qabdu. Sii galee nu malee hin qabdu atis. Sii galee ammallee waan sirraan fakkaanne dubbachuun barreessina ta'eeru ayyee siin kabajaa. Nama lafa beeku gaafadhu. Nama lafa beeku gaafadhu. Maaliin gaafadha? Quba hin qabna. Nama qaban jettan shiringii uffatanii nama gadhiisanii jechaa jirtanii yaa olii qaachi jirtanii. Maa rakkattan akkanatti? Poolisiin harkaan hin qabne ni qabdaa? Hintoonni maqaa isaa hin kaasne ni qabdanii ni kakattanii achirratti. Ijaan agarre mana akka mana poolisaa jiru abseen dhaqee ilaalee jira. Akkaan qabamu akka malee hin qabamus qabamee jira. Walii qooduu tana hin dadhabina yaa olii qaafee. Walii qooduu hin dadhabina. Yoo rabbi hafuura isaa urgeesse mucaa kana hafuura isaa abbaan fadhaa jeessuu hin danda'u. Kana sirriitti beeka. Yoo as isaa rabbi keessa baasuu hin danda'u. Abbaan Oromoon akka lubbuu jaalatti ni jaalanna. Rakkoon isaan dhuftu rakkoo teenya. Sirrumatti qoma dhiibbanneetuma dubbanna. Ilma biraa kamiif dubbanna? Dhiiga biraa kamiif dubbanna? Dhiiga keenya. Rakkoo fi bal'oo gammachuu xiqqoo fi guddoo inni irra geesse waliin qooddan. Yoo nama gufate illee way gufatee dhiigaa sirraa beeqeensaa sirraa buqqee bishaan kiniina fitti godhi yookaan bilaastira fitti godhi yookaan immoo akkas jennee itti himna. Nama keenya nu malee hin qabu haa. Eenyu namni biraa keessaa dubbatu. Kanaaf rakkootti walitti hin dhiibatina. Walitti balatti walitti hin gammadina. Maqaa wal balleessuuf walitti hin wixxifatina. Wal xiqqeessuuf walitti hin yaadina. Wal guddifadha. Waliin dhaadadha. Obboleessa keeti abbaan abdii. Har'a abbaan abdii yoo sadarkaa guddaa siigee ilma Oromooti itti faarfamta. Siigalee kanumas hin jechuu fadhiiqa. Gaafattus irraa si gorsaan ture waliiqaa ni beekta. Si bachiifna si balleessa jettanii gaafa gastii seentanii abbaa abdiitti dhaadachaa turtanillee ani akkana siraatti gastii kiyya si ol naqeetiin oliiqaa keenya piliis mucaa kana hin tumina hin tuqina obboleessa keessani abbaan abdii garaa keessaan qabu afaaniin akkana jechaa jira kutaa hunda arrabsaa jira paartiin qabu mucaan kun ganda isaa faarsee ganda biraa arrabsaan jiru jee si gorsaa ture ammallee achuma dhiisfiraa koomantii galatoomii dhimma abbaa abdiitiin si deebi'a Oromoo kun dhimma abbaa abdiitti yeroo deebinu baqa wanni isarra ga'e kana fudhatanii jiran maallaqarra darbanii jiran karaarratti yeroo karaarraan deema jeenu dubbisaa ture halkan sa'aatii 9 moo sa'aatii 10 viidiyoo inni waraabee diilat godhe viidiyoo dukkana keessa jirtu halkan sani dukkanootu viidiyoo halkan keessa san waraabee abbaan abdii jirtanii ani ganama laayifii dhufee waan waada sinii seenee deemeef hangaan dubbisetti kana waniin an dhage narraa fudhatanii maallaq karaarra na darbanii feetu boola seeni feetu galii naan ja'anii feetu bakka feete dhagnaan ja'anii na darbanii mooraalii na tuqmee dhiirrifadhee akkama tokkoon tattee ji'ee mana keessa ciisaa jira. Gadiin baane duraan guyyaa laayifii seenaa akkas mooraalin isin waccisiisaa ture. Oromoo ko wanni jiru kana isii galee namoonni baay'een olola irratti oofuudhaaf kijiba jaanii maqaa balleessuudhaaf yookaan immoo wanta kan fiddan. Warri olola jettan, warri kijiba jettan, warri Keeniyaa keessa jirra jettanii dhugaa isaa dubbattan galatooma. Warri ijaan agarree haadha mana hidhaa hundi deddeeman abseefaan galatoome abse. Halkan makiinaa fudhattee poolis xaabiyaarra nu deemtee nu barbaadaa bultee absee Hassan galate guddaa Oromoo biraa qabda baay'ee si galateeffachuu qabna. Eenyu akkas naan jedhe. Okay. Eenyu mucaan qacamjuu kana. Jamal.
mucaa kana wanni isaa qabaddame Imran khajuu kana agartanii ganaa dhabamuuf taamnaamin khajuu kana argitanii miti yoo jetti agartee dhabamsiista diqaalota warra jiruun irraachi deemuu diddee warra afaan ittiin fayyadaman hin beekne warra akkaataa hawaasaa wajjin itti deeman hin beekne ummata dayyuusa yoo dhiira ta'an sammuu keessan hin deemaa iftahummaadhaan hawaasa keessan amansiifadhaa malee hudduu lafa shoshorrootanii namatti hin hinaafina. Okay. Mucaa marjuu kana yoo footoo qabaate laalaafe taagi isaa laalame yoo dhabamu taakajuu kana yoo fiidiyoo qabaate. So akkasii Oromoonni jiru kanuma abbaabdi akkasitti beekan namoonni dhageessanii jirtanii hin qabu footoo. Okay. Maal si godha? Wallahi ni agartan inshallah. Maal si godhe qoy maal si godhe itti kakattu? Yoo ijatti harkite gana abbaabdi adurree miti kas dura deddeemu wanti saree miti kabarandaa siichisu yoo agarte dhabamsiista osoo inni dhabamin rabbiin si dhabamsiisuu danda'a. So sammaa loori geemii kunoo sammuu xashtee geemii maali Oromoo kiyya galatoomaa bakka baay'ee rakkatina baay'ee yaaddayna kanuma. Oliigaa zabanyyaa taatee fi eeguu qabdu obboleessa keetii ati dubbii dhiisee kaleessiin kabaja arraasiin kabaja dhageessee oliigaa achi waanuma fadheewu yoo ta'e obboleessa kee bira dhaabbadhu abbaan abdii obboleessa namni sirra abbaa abdii itti aanu hin jiru ayyee oliigaa sirra namni itti aanu hin jiru dhageessee ani siif abbaan abdiin garaagarummaa hin qabdanii fastiin kiyya naman galchu ni beektan Oromoo kiyya isinitti himaan jira xiqqaan yoo waardingii qabaa naman waliin galchuu so achaana dhaga'uu dandeessa oliigaa namni sirratti aanu hin jiru na galchu silaasiin galchaa tiktaakii waardingii qabu gastiin fudhatu irra deddeebiin jechuu jira dhaam oliigaa abbaan abdii obboleessa keeti namni sirratti aanu hin jiru. Hantuu fi gaarii qabutti wajjin dhaabbadhu. Firiyyaadha isin ijoollee biyyaati. Obboleeyyan wal godhadha. Waliin dhaabbadha. Yooma rakkoo tokko qabaattan bal'oo qabaattan nuti hawaasa Oromoo isin bira jirra rabbinis isin wajji jira. Isin wal kabaja gongora qabaate kabajumaa hantuu walirraa dhorkaa. Guyyaa har'aa guutuu waliin oolle. Okay, alles gut. Akkasi oliiga. Akkasiin sirraa fara obboleessa koo. Atis naaf qaaliidha bara. Wallahi naaf qaaliidha atis oliiga. Atis eenyuun eebsisu? Atis bakka abbaatti caalaa naa jirtaani. Siigalee kanaaf Oromoodha abbaan abdii atis Oromticha. Ani isin jaaladha isin kabaja. Rakkoon takka akka isinirra dhuftu hin barbaadu. Miidhaa keessan arguuf dhagayitii hin jaalan. Isinii wal cinaa dhaabbatu. Isinii waliin taphatu. Isinii diina keessan sodaachisu. Isinii dhiifii waliin seenneerra. Yaa, okay. Isinii diina keessan rifachiisu barbaanna nuti. Malee walirraa isin eeguu hin qabnu. Diina keessan walirraa eegaa. Waliin dhaabbadha. Irkoo wal godhadha. Biyyaan baa keessa jirtan. Du'aayii godhadha. Namuu dandeettii qabdan irratti wal gargaaraa. Waliin